እናጤና አዛው ሜራና ወጅን ረበል ካባ የሮ ሰላት ከሚኑ ሰላቱ እንደጤና ከሰደው ቱ ንሰልብ ይፍታ ማልቀስ መከፋት የሚያብስ ቀናችሁ እሲ ጉላሊቲሳ ከነፍ ዲሴ ከምብራ ፉዲራ ጀዳማ ጅራ ቃሊቲ ሲጉቱ የከረማይኑት ፍድ ቃሊቲ ድስቲ ከነ ኦኮቲ አሰራታ ጂ ቦቲ ቢንዛ ባቴቲ ወንድ ልጅ ቆረጠ በኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ ወንድ ልጅ ሲቆርጥ ይሰቆፈናልኪ ሁሉም ወንድ ልጅ ሲጀመር ኢትዮጵያ ወንድ ልጅ ዱጋጀቴም السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسمار كفوني ردوتو تاف كبجمتو تو اورو شو أكم نافجرتو بس يجا فيديو كبرازيني قبل الفيديو ترى أكم بيكم فيديو ببارسو بشان نسوا كان رتي دبان كان الرابران كان رتي كل فينو اللي بايسني قبل الفيديو ترى ورين مقارمة كانت الأفتان ما كانت سبسكرايب قدين فيديو كان نيجالينا لين قدام مو كومنتي ويدو بيسيتنا ناديبه سبسكرايبين أكمتي قد أما كنجر ويجرا غافين سبسكرايبين فيديو كان جلا ملتو قرا كنجرودا إساتيبونان سبسكرايب gootaniitto maatii channel kana taataniittu jechuudha yeroo subscribe gootan immoo wanni tokko ittiin isinirraa hir'atu jiru video kanas like gochuudhaan eegalaan isiniin jedha warri immoo comment keessanii nu jajjabeessaa jirtan comment dubbisaan jira isin na barreessaa jirtan hedduu namatti tola warri nu arrabsaa jirtanus nu arrabsaa arrabsoon nutti hin qabatu nu nama waan jennu abbaan nama arrabsi ofumaaf salphata kanaaf please haala dandeessaniin atu wal arrabsuu dhiifne bareedduun ofin salphisina namni sammuun isaa yaadu gadi ba'ee nama arrabsu jechuun xiqqoo safuudha egaa haasaa isinitti hin dheeressu gara viidiyoo Where are you? Sister. Galgala kuno hantunni rafun dorkite. Asino arina chimba. Qorichi biyya keessa hojjechuu waan dideef Maalo qoricha hantuuta bitu nu ergi. Rakkanni baqqara fuudhadhabe. mucattiin kun ana qofatti tolti mucattiin kun waa'ee firaawol isaa uummanni Itoophiyaa akka jiruun firaawol jechuutti ka'eera akka jiruun namni tokko immoo hamma isa kadhattan osoo rabbiin kadhattanii dachaadhaan isinii kenna silmaa uummanni keenya rabbiin kadhachuudha nama kadhachuutti itti laafa miti shaasha je wala ko dichabe ko pilingi ko dame shaasha ne dura chabe malee waa biraati binumne laan ofata garsiifachuuf na teetu sin kadhattiin qabuun fuula je wala ko mul'isu dhiisu alaabaa kana dubara bakoo fidde maga sartu shukran ya abasat maga sat khalisa mu wallo lawle kafarina wal farfu da man gobba da kan wallo lawle mujana di geza mu jata kon ma wallo la dirqama mu ese na kare mu bali ko jira Video ko dito sa ma'am green ka ma'am wala mo ta dito dito ma never rasi bani yoli joli ko tagar dito dito never rasi uffata keessa ilaalanii oolan isa jala uffata agarsiifataan jirtu maati hoo akkamitti ma mujee amma maqaa dhumti haal tokko gisee yaadna kolfiise mujee wajjinumaan deema akka mucichaa wajjin ማልቀስ መከፋት ቀረ መዋከብ እንባን የሚያብስ ቀናችሁን የሚያድስ የደስታ ድባብ ሌክዠሪ ፎቶ ቬሎና ሜካፕ እንደ ስሞቹን መሪ ኤጋ ጀርቤ ሆጅቺሰን ኩኒሲ አልቶኮ ማል ፈየደሙ ሆጂሰሙ ፈየደሙ ማሊፊ nama al tokko miidiyaa irratti dhiyaate namni kun akkuma beektan kulaalitii isaa kennee jaalalli isaatii waliin wal dhabanii jiran beektu waa'ee dhimma kanaa sooshaal miidiyaa irra deemaa ture beektu innaatti wallolee inni sin barbaadu jedheeraan dheengadisee fuulratti dhiifama si godheera garuu si wajjin taa'uu hin barbaadu isin dhiifama gaafattee maal jettusi hojii isin irratti hojjettee hojiin taanidha jedhee addaan bahanii jiru jechaadha nama addaan bahee kana immoo fidanii promooshinii hojjechiisuun xiqqoo cimaadha garuu haa ta'u jennee dhumayyee viidiyoo kanarratti kan namoonni baay'een immoo inni kan biraa fuudhee dafee kan biraa fuudhee ijoolleen akka inni fuudhetti haasa'aaranuus jiru kanaaf beeksisaa fi maaliifuu ሜሚ ቪዲዮ ሳተቆ ተኮላሊ ወልቲ ዴቢና ወንድ ልጅ ቆረጠ በኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ ወንድ ልጅ ሲቆርጥ ይሰቆፈናልኪ ሁሉም ወንድ ልጅ ሲጀመር ኢትዮጵያ ወንድ ልጅ ይቆርጣል ከጃን ዝም ብሎ ነው ከዚህ ልጅ ተማሩ ወንድ ልጅ ቆረጠችውን ከነጀቹን ጫናማ ፖስተር ጄ ሂንዱበቱ በቃ አመዱፍቴ ጋምጭዮን ኦልሴንሲሰን ማሊ ፈከተ ያሱቲ ምናምን ጃ አመራኮ ቢከተና ይስኔ አመራኮ ቢኪ ሲንበረቹ ቀብደናስ ብረቹ
Okay, in kofrina wallahi am dufte miciyyon samboda maaliif akkana goote እኔ ሁኔታ አልመሰለኝም ጀት amma isin maal yaadde waan kalee takka isaa kannite inni kalee takka isii kanneef waanuma isa bitteetti fakkaata waan isa bitte bakka jechuun garuu hin deemu kalee takka jaala hanqanaan naa qaba hanqa kalee takku baasee naa kannuu qaba karuu hin deemu waan jaamutti dhagaa malee isa kaaddeeti miti isa dhiisteeti miti karuu hin deemuutu akkanisi godhe osoo kalee lama qabaatu baatulee hin deema jechuun nam tokko jechoota badaa yoo ittiin isini garee amma dhuftee gaa akkana seeni dhugaan seen suutee ittiti qalabatii isaa sirra jiru laaltii isin kaayyattee dhuftee akkana jettee laaltii bakka akkana lallaalsan booda dhiifama gaafadhu jedhamte miilarra kuftee dhiifama gaafate abbaa iqirtaa attaakfanyim jettiin akka kalee seetee jechuu mucaan kostar kaina rajaan akka suuta jee attaakfanyim abbaa ittiin waa takka mucaan nama dindin qofun mucaan nama dhakaatee siidaa jeen siidaa seetuma ta'e kuni dhiiga keenya qabaachuun ol gizeen shakku jechuu. Garuu al tokko yeroo yaaddan egaa jaalaltii kun wanti isin keessa nama galchine isin jiru miidhama guddaa isin qabdi. Taatee ajjeessi mana hidhataa daabboo isaa nyaachara shakkii tokko hin qabu. Kalee qaalii kana tokko kennee fi fuudhee immoo irratti jala jettee nagaan ishee geggeessee kan biraa fuudhu miti. Osoo dhiiga shinii tokko kennee fi naan ishee irratti jala jettee gadii kuttee irraa kan fudhatu jechuudha. Maaliin akkasii kana duubaa kana ta'u. Hedduun keenya yoo namni nu miidhe gatii namni na miidhe sana dachaa godhee irraa kaffaladha jennee badii sanatti gargaaramnee jireenya keenya iyyuu balleessina jechuudha. Durbaa kanarraa waan guddoo irraa barachuu dandeessu. Sanuu carraa kalee tokkoon jiraachuu qaba. Isheeyyuu dhabnaan ni duha. Oromoo keenya taatee ajjeessi mana hidhataa daabboo isaa nyaachara shakkii tokko hin qabu. Kalee qaalii kana tokko kennee fi fuudhee immoo irratti jala jettee nagaan ishee geggeessee kan biraa fuudhu miti. Garuu gurbaa amma luka kee fudhattee deemti moja kee fudhattee deemti. Baay'ee garaa na nyaata wallaahi. Amma yoo xiqqoo mataan ishee booyaafate gurbaan amma yaaddoo keessa gala tarii kalee mashii takkitti hafte kan amma fudhattee deemtiidha. Qoosaan qoosaadha wallahi gurbaan kun fakkeenya guddoo namaa ta'a. Warroonni nama isin miidharraa gatii kaffalachuuf hirriba dhabdan itti dhiisa. Sanuu kalee kanaafuu hagamta akka madaa'ee ciise. Piroosesii meeqa keessa deemee dhaqi kalee isaa kenneef. Ajaa'iba wallahi. Nama zabanammaa keessa hin jiru gurbaan kun. Egaa al tokko yaadniitu namni tokko kalee baastanii kenni. Kalee miti maallaqa iyyuutti baastanii hooma isin taa'attan argaa jirra. Baay'ee cimaadha garuu. Rabbi waan akkasiirraa nu haa eegu. Kanumaa fi hin fuune piroomooshinidhaa fi jechuun barbaada. Qaalitii si guutuyyee kana maa nutti fidde qaalitii distii kana okkotee asirra taa'e uummata jimmaa arrabsaa oolu kana. Iji bootti maaltu uummata jimmaa arrabsa jibsi haa godhu. Asirratti wanti isin beekuu qabdan ittiin taphannee kolfinee bahuufi malee waan biraan yaadina laalaa dura viidiyoocha. Jimsi haa godhu yaabbaa kumsaa liji. Mata jimmaa arrabse. Ati falloon asirra yaara qabattee deemtu tunniin illee akkuma tokkotti yaadda. Haadha biyyaadha maqaan haadha faate kana. Dulloon asirra yaara qabattee deemtu fatillee akkuma tokkotti yaadda. Maaltu maqaa jimmaa dha'e jimsi haa godhu. Maaltu maqaa jimmaa kaase. Eenyu waa'ee maqaa jimmaa kaasee dubbate. Baabura maaliin maqaa jimmaa kaasee dubbate. Viidiyoo takka maqaa jimmaa kaasee dubbate. Irshoo qabda haadha faate irshoo. Irshoo naa kenna dura naantu naa gofa wali. Mee viidiyoo tokkicha maqaa jimmaa kaasee jimma uummata akkana uummanni jimma uummata akkanaati jedhee fidi viidiyoo takka mee. Isi toobadhu. I love you so much. Dhaggeeffadhu uummata jimmaa arrabsite jettee. Gizeen guifti coradhe. Dhaggeeffadhu namitti bilooni nudduu hiikkate dhaggeeffadhu dhagayi. Hudduu geerraa hiikkatu shaala hudduu alfaadhe. Namitti bilooni hudduurraa hiikkate. Yesus. Hudduun kee bilooni qabaa sila akkamii. Tasgabbaa. Ansi jennu uummata jimmaa maal naa godhaa eerra na arrabsadha barra maal naa godhaa jedhee. Maalidha faate haadha faate du'atii ageesse. Nan furdaa taaramu akkamtis masqalamu akkamu. Yoo ati
abiyyiin itti dubbattee jimmaan akka arrabsitetti ilaala uummanni Oromoo. Yoo Jawaariin arrabsite Arsii akka arrabsitetti ilaala uummanni Oromoo. Marroon arrabsame Wallagga akka arrabsametti. Sanadhaan uummata Oromoo adda baasaa jiru uummata Oromoo. Yoo Jawaariin namni tokko gabbahee Jawaariin qeeqe yoo Jawaariin waa jedhe Arsii maaltu walitti galche? Jawaar lubbuu fi bakka bu'aa malee Arsii bakka bu'aa? Jawaar Oromoo guutuudhaaf bakka bu'aa si jambar ማለት ነው Jawaar Mahammad እኮ haadhaaf abbaadhaan Arsii miti obboleetti. Haati Jawaar እኮ Jimmaa እኮ naat Jimmaa Aggaaroo dabar si galee خلاص እኩል ነው Marroonis Jimma bar asliin isaa መጀመሪያ isaa Jimma si galee Bitti si jamir osoo Jawaar osoo Jimma ta'e si jamir osoo ganamaaf galgala qabsoodha abbololu qiletti taraayu si jamir osoo angoodha abbololu. Bikosa daffaa Jimmaa faayifuudhaadha bar. Osoo angoodha abbololu qiletti galaasu Jawaar osoo Jimma ta'eetiin jedheeti Habibti. Haay. Jawween eessaa feessaa fuudheessa jiriyam. Wallaggaa fi Harargeedha kamaa. Minno Oromoo dabar nan beeka tokko tokkoon. እናት አዳማ ጎዳተሬ ሰደፋ አፍረፋ እስከ 4 ነው የሚሄደው ቀብሶ ነው አፍረፋ የሳፉ ለየተ ሲላ ቆያት ፋታ አይየም ተጋፈ yes አፍረፋ የሳፉ ለየተ ኩኖ ፊ ቡጅራ የኛር ካበሬ ማለት ወይ ጅራ አፍረፋ የሳፉ ለየተ ሂሚ አፍረፋ የሳፉ ለየተ አብይ እንጀዋር አብይ ዝላዲ ስጋ ጎንደሪቲ አብይ ጀዋር የሳፉ ለየተ አፍረፋ ኢላ ጀመርቴት አብይ ሶቆለንት ijoolleen kanatti buhaaruudha baajal baay'ee faziriin kun yeroo baay'ee wal mormii kana keessa gallaanichaadha amala si keessa maal natti tolti beektu hin aartu aariin qabdu yoo akkam jedhamti maaluu jedhamtu aariin qabdu Oromoon keenya akka inni waliin ta'ee wal gargaaree waliif falmee bakka guddaa gahu barbaanna malee akkasiin gandummaan wal qoqqoodanii Arsii Jimmaa waan arge Wallaggaa jedha akkasiin wal qoqqoodanu hin barbaannu Rabbi Oromoo keenya tokko nu haa taasisu warra nu arrabsu warra nu qeeqummoo Rabbi nu keessaa buqqisu yoo danda'e nu faqajeelchu yoo hin dandeenye nu keessaa buqqisu. Inna xeena azabameera na wajjin rabbal kaaba yeroo salaata kamiinu salaatu inda xeena keessa dabamu yaa Rabbi Quraana keetii maalan godha yoo magriba sagades innaa xeenaan an tokko sagada yoo zuurii sagades innaa xeenaan hin hafu takkaa salaata keessa innaa xeenaan godhamamee beeku akkasii walumaa galatti isin gorsuun dhufee Rabbi isin qajeelchu naman kolfisiisu garuu ammoo beenuma asirra bahee konfidensiinuma isaan na dhibe malee jechuun jira miti ijoollee baay'eetu kanaan hojjetaa jiru konfidensiidhuma isaa kana baay'ee miidiyaa irratti dubbachuun isaayyuu waan tokko isa dhoksanii nu rabbitti ba'u wayyu haa ta'u gaa rabbi nu haa gargaaru rabbi hunda keenya nu haa qajeelchu egaa viidiyoo irraa qabadhee dhufe kana fakkaata isinitti toleera isin bohaarsee gammachiisee reedhee yaada keessan immoo koomentii jedhanaaf ka'uun dagatinaa amma viidiyoo kabiraatii walitti deemuutti oroo sha'u.